Mi'a lama gan baga na dhorkite. Silaa gartee gaafsan na agarsiisuu baattee na dhorkattee onni na dhorkatteef dawaa san akkaan gartee onnee horadhee bakka san dhaqee baruuf. Silaa waa xiqqisho akka inni ta'e sadarkaa tanaa hongoo, alhamdulillah rabbil alamin, baga na diddee kimi'a bakka illee na agarsiisu diddee, isiilee naa godhu diddee, dawaa san haa galatomtu. Silaa hiikaa saboo dubbadhu kaa lubbuun si keessa jirti. Harkina buqqa'ee. Ol dubbii kanaa dhiyoo dubbatte. Dubbatte. Harki asi buqqoo hanga fedhe yaala. Dawaan si kana. Eega dubbachuutti dawaan si kana lafa dhugaa. Gidaara kanaan akka talafaan si cafee tura. Talafa tanatti akkana fuutee lafa tanatti si gadhiiftuun si kanaan. Dhageeffadhu. Sillee hidhaa tallee naa hin hiiku. Karaa nagayaatiin. Ati imma waan si gaafadhu. Amma maal irraa feetas na Wanni sirraa fedhu imma waan si gaafadhu. Kimee deebuu feetamoo? Hin fedhu, intala teessan hin fedhu, anuma haaduma. Ayyee gaa jaala, akkam silaa miseejii kanaan kee kun? Laal gaa, leenca taatee akkasitti as baatee miti, leencaa wala nufsee eega leencummaa hanqatteeti, hantuuta hanqattee taa'u jirta, akkam silaa amma? Dawaan si kan namoo akkam? Haasa'i, dawaa sitti kan warra hidhaa siraan hiika, nyaatalee sitti kan, bishaallee sitti kan, anuma ka gartee soddaa kanaa siraa rifata malee intalteeti fuutalleen obboleettiin teetillee soddaan keetillee waa garamu saayiba kiyya. An hafarsa akka sodaatan hin beektoti. Nam tokko mee guyya lamaan akka dhabuma si godhe, agabuu malee akkana jiraachuu jirta, nyaata malee agabuu jiraachuu jirta. Mee namummaan gartee ol ba'ee social media kana caalaa jiru tokkoon dhaqe. Qilleensa karra gabbee nam tokko ala kana hin jiru. Ati na barbaadan namaa dubaa qabatee gacarra jettee namaaf akkasitti sagalee taatee fi barbaacha kiyya bakka na dhuftee osoo na sin tuqin nagaa fayyaadhaan osoo caalaa taa'e sin jeessi kadhadhu na harka buute fadee sin qabne beekadhu. Soddaa jeenya harka sirra qaqqabee soddummaa bira kuttee akkana na dhiibde. Sadarkaa tanaa na geesse, hangaan akkana lubbuu siiftu kanaa na geesse. Dubbadhu kaamma, maaliif usta? Akkam silaa, akkam jirta amma? Na beeyte ana soddaa kee afarsaa. Takka laalna irra manallee mana bareedaa si geesse. Laftillee bareedduu tana kun olaa mishammaa bareedaa kana dhaabnillee kana. Maali gaa in maali yaa akhi? Situmutti hin jiru bar, wanni jettu maali, nyaata mukumaan sitti kan inni bar. Sodda akkati na gosan si goone, sodda jee harka sirra qabu jira bar. Meef yaadadhu waan amma dura hojjette san hundaa'u. Ati numaa sammuu ta'e yaaduu dhaba keessa formaatee bira xiyyaa geessaa jetteeti, formaatee ififuu si daran gartee miti, jiddoonni kiyya akkana godhu jiru, saahiba kiyya zokkoodha wajjin akkana qumaamaa keessa gara gaggalu jiran sanii badiyyaa geessuudhaaf deemte. Isin sanuu takkaa siyuu yaadan formaatee jedha. Ispoortii formaatee irraa barate saniin maaf irraa nan dhorkin? Kimiyaa lama gan baga na dhorkite. Silaa gartee gaaf san na agarsiisuu baattee na dhorkattee onni na dhorkatteef dawaa san akkaan gartee onnee horadhee bakka san dhaqee baruuf. Silaa waa xiqqisho akka inni ta'e sadarkaa tanaa hongoo, alhamdulillah rabbil alamin, baga na diddee kimiyaa bakka illee na agarsiisu diddee, isiilee naa godhu diddee, dawaa san haa galatomtu. Silaa hiikaa saboo dubbadhu kaa lubbuun si keessa jirti. Harkina buqqa'ee. Ol dubbii kanaa dhiyoo dubbatte. Dubbatte. Harki asi buqqoo hanga fedhe yaala. Dawaan si kana. Eega dubbachuutti dawaan si kana lafa dhugaa. Gidaara kanaan akka talafaan si cafee tura. Talafa tanatti akkana fuutee lafa tanatti si gadhiiftuun si kanaan. Dhageeffadhu. Sillee hidhaa tallee naa hin hiiku. Karaa nagayaatiin. Ati imma waan si gaafadhu. Amma maal irraa feetas na Wanni sirraa fedhu imma waan si gaafadhu. Kimee deebuu feetamoo? Hin fedhu, intala teessan hin fedhu, anuma haaduma narraa eegi na galakkisi. Hin fedhu. Akkamitti feen? Hin fedhu. Anuu si fedhaa ture. Hin fedhattee naan loltaa sunuma. Hin fedhu jee. Maal hin feene? Ta'ee nabuun si sifuu siftoo akkam hin feetu? Ni hin fedha sana. Sanni feetaame? Abshir, anuu si deebisuu ni feetaa ture. Inni tottolfataata. Tottolfataa sirraa baasaa wayii. Kanaas walumaanis sirraa baasaa warra. Akkaan siin jee waan an siin jee ni hojjetta amma. Hin hojjedhu. Hin hojjedhu. Akkana nan godhini. Hin sirroine. Hin hojjedhu. Hin sirroine. Hin hojjedhu jee. Akkas taanaan kaadawaan si godha, dhaabbii dhugaa likkitti ta nyaachi ta gartee si nyaachisan, gartee sanii si nyaachisa, akkas taanaan dhaabbadhu. Ati imma dheerummaadha. Harka na hiitee akkana na goote. Si nyaachisa, dhaabbadhu. Eessa na fiddee? Badiruuma sadarkaa torbaffaa lafa keessa gad jira. Eegan lola feete siifin kan kaawwan zaakiraan si kaaya akka reetonaatti liqimsite. Gad jettee fudhatte maas fudhadha asirraa haadha. Fudhadha asirraa. Tun waan mi'ooytuudha sukkara. Asirraa fudhadhu. Fudhu tan. Gajjii fudhu. Fudhu. Alas. Ayyee maan tana kam? Kimiyaas siin fuusisa. Siifiin kanna kimiyaas manattiin sii deebisa. Kimiyaas manattiin sii deebisa. Hin fedhu. Makiinaa tiyya sanii siif hin fide. Ha ilmaanii fi kimiyaas cinaa keeyseeti soddaa kiyyeetta. Dukkaana keessaa siin kaaya. Akkami keessatti? Ati manarraa hiikiitiin hojii naa seeqa. Siraanii kaa. Ajaja keetiin alatti siraa eega malee fadhiin ajajaan siraa eega kaa. Eh? Mee bilaa sii godhuu yaala. Eenyu baflaa goota? Egaa haflaan sii godha irraan tana. Haflaan sii godha haflaa ajaa'iba. Haflaa maaliin naa Taa'ee harka siraa inni kuseeti. Taa'ee harka mummur ifinnan kaasini taa'ee caala. Taa'ee du'aa akkana akka lafa sanaan si qabeetu si kannani. Taa'ee du'aa sitti kannu qalbiidhaan na dhaggeeffadhu irraa haflaa ajaa'ibaati sii godha. Shift. Soddaa kiyya akkatti hin gammachiisu jira laal. Akkasittiin si fuusisee kimiyaa si cinaa kaa'ee gaabbina keeka sii muree si nyaachiftee atis nyaachiftee dhudhungattee gara gaggalchitan akkasii wal gaggalchitan hagam akkasitti ana barsaa ilmaan keetu akkasitti sii guddise kata akka kana qeensa irraan cabsinii akkam akkasitti irra jettaati. Shufan mallee hablaan sii godhu jira. Ati akkam na godhu feete amma? Ammoo hablaan sii godhu jira. Takkaa jireenya kee irratti obboleettiin teeta si fuusu deemsanuu akkana si gootanii beekti. Harkan irraa hiiki. Gidaara kanaan akkamitti si cafaqaani. Calli si taa'e waan si jiru dhaggeeffadhu. Ni fuutaman fuutuun si jema kimiyaa. Maaliin fuudhasa? Kimiyaa. Haareetti aruusa sii godhaa. Tame kimiyaan. Hablaan akkaan amma sii godhu jiru kanaan addatte jechuudha. Obboleettii tiyyaa kan beektu. San mallee haala nama wallaalu godhata. Bar beekaatiin siraa dhaabbatu jira bar dhiyoo tana. Egaa akkaan siin jee silaama gammaduu hin dhabdu haa giseen kimiyaan si fuusisaa jiru kan garaan dhaa si jee jalaa keessa. Dhugumaan si fuusitti fakkaatin kimiyaa miti fooxaa isiituun suuftu fooxaa isii. Obboleettii siqqisaa jira bakka keetii kanatti. Ay, inumaa gammaduu naftuu kaa. Ee badeeyyeessa ol buti ol buti. Oh, Maaliif hin gammada? Eh? Maaliif hin gammada? Dubbadhu kaa guutuu guutuu Ah, Harkina jabee jira, harkina buqqee Dubbadhu jira. ayyee. Harkina buqqee jira. Duba maal jette? Dubbadhu yookaan gidaara kanaan wal si fakkeessanii. Ani akka keetti garaa isin jabaaf jee calcheessu dura taa'ee haasawaa oola haasawaa oola yeroo hunda. Garaa akka kan na gubde kan ammas ilaalaa si fanniseetiin si jala qabaa beekamu. Sitti kan nuti haasawaa eega diddiga. Eh? Du'aa si kanna. Bishaan ni feetaa harroo? Afaan na goggogee. Bishaan ni feetaa? Siin obaata. Hordoftoota kiyya har'aan tana hablaa caalaa akka ajaa'ibaatti goosis jira. Garaatti hin jabaanne irra mee qoy har'a dhandhama takka niin buusa irree. Haa. Haa dhugi haa harakaa tokko ta'a bishaanii barkun. Waa hedduu qabu bishaan beekadhu ni mi'aawa. Deem kaa hojii. Sigaa. Hayyee Naatii ta'e. Naatii ta'e. akkami aniin kun sila? Naatii ta'e dheebota. Keef aniin kun? Eh? Noo baasee aduu. Amma sirba naa baasi. Sirba naa sirbi mee. Sirba sirbuun beeku. Sirba naa sirbi. Na faarsi. Eh? Hafarsaa leencaa leenca eegee hin qabne dhiira namaatii isa jala buluu qabnaa jee. Daffi na faarsi. Khalaas na faarsi ayyee daffi. Afarsaan leenca. Ayyee leenca eegee hin qabne isa jala buluu qabnaa. Kijibaa wanni namni jiru san hundinuu. Leenca eegee hin qabne ni jira duba. Ee haa leenca eegee hin qabne ana kaa. Leenca bineensa san na godhu feete silaati. Bineensa gaara galuu noo. An bineensaa miti. Hafarsaan leencaa leenca eegee hin qabne. Aywa akka jettan sanii miti inni nama dhugaatii. Biyya tana isaa bulchaa. Ee nama dhugaatii nama nama miine nama namaaf dhaabbatee inni gorsi. Harkuma nama hidha malee. Ee nama hin tumuu. Wanni namni jiru san hundinuu kijibaa. Jee. Tobboleetiin dhiyeessu sanis kijibaa jeen. Tama obboleettiin ta'e. Obboleettii teetiin baana hoo? Obboleettii teessan. Zainabu wanni isiin afarsaan jecha nu duruu kijibaa jee egaa. Maal jettee isiin? Maal jettee? Jee ati ogguun an jee siin jee. Bineensa nama nyaatu naan jettee naan arrabsaa si bira na arrabsa na arrabsine yoo amma namaa na yaadachiiftaa haasa amma onni yaadachiiftu maaltu jira? Maaltu jira onni yaadachiiftuuf? Eh? Harka kana narraa eegaa. Inni hiiku harka sirraa. Sababni harka sirraa hiikuuf maal? Amma gaa na dhimmiftee wayii na bu'e naa waatu na gara na yaa'u jira ammaan tana. Dubbadhu hoo? Dubbadhu kun dubbadhu siin jee. Ayinabuun maal si goote? Maal si goote? Boo kana bineensa uummata sanyii isaanii bineensa. Eessa jirti isiin? Eh? Eessa jirti? Maalitti si beekan bakka isin jirtu? Ilmaan kee gurguratte Zainabuun ifiifu alhamdulillah bakka caalaa afarsaan irraa qabeette gurguratte ilmaan kee heeroo kannite namaaf arabaaf. Obboleeyyattee taatee wajjin dhaladhattee taa'u jirtu namni tokko shaaraa kanarra kan sirbaa illee hin jiru. Kimiyaaf kan ni ta'e? Himee maaliif kan itti arabaaf kan itti? Ati ifaan si ifuunu hin ta'uu dhageessee. Dhageessee ana hafarsaa duraanuu qolatti ni baasii ibsee dhageessee ifaan kanaaf bareeda kana keessatti taa'e kunoo. Keef akkanatti an duraanuu dogoggora isaa akkamittiin gaafan akkamittiin ifaa keessatti ol si baase. Akkana ati ilaal nama akkana dukkana keessatti azzaban. Guyyaa 2 guutuu dukkana keessa ifaan irraa dhaamsite. Tolcha kee asilaachumaan hin feetaa ifaa. Duba harkumaan irraa. Deemboo harkamaan sirraa eegaa miti. Nama keetii karaa harka eegaa miti. Harkaa miila waliin na hiitee akkaan ol ka'ee illee. Saahibo harakaata takka na kana gootu hin qabaatin amma. Waan amma dura na godhu turte san hundaa'u dhageeffadhu. Nama hundaa'u na takka takka na yaamuu ni dandeessa ammatti. Yaa ammaa farsaadhaaf wanti dhaas eessas moo formaateedhaas jawaateedhaas as xiqqa naa dhiyaatan dhaamsa godhuu fi jalqabda. Maal irraa fedhe isaan? Naa yaami. Maal irraa fedhe? Koottaadhaa afarsaa bira koottaadhaa afarsaan nama gaariidhaa koottaa bira jiin ana akkaan godhu beeka. Jawaatee illee yaami formaatee illee yaami Annama yaami. firii illee yaami ramsi illee yaami. Atumaa yaami kaa. Tiyyaa yaamtu. Atumaa yaami. Yaami ogguu yaami sin jedhe yaami yaami. Jawaatee karaa afarsaa jiin ayyee. Hin jigin kaa fayyaa qabda. Wanni si jiise maali? Hin jigin. Hin jigin. Hin jigin. Hin jigin ayyee. Hojii haase. Ciqileetii harkina buqqaaftee harkina buqqaaftee. Harka kamis buqqaasaa wajjii irraa dhaabarraas. Maqaan arrabsu deemta. Situ kotti hin jiru quba takka kamis irraa hojjira.